ija kee duraa naa fuudhu tiiktookera reefuu jammaarii taatee viidiyoo kana bira darbaartu yoo ta'e miidhamaa keetu jira. Dhugaama isaan sitti hima waan tokko waan wal saban qabu. Dhaqiitii piroofaayilii koo ilaali. Torban lama turtiin caallee keessatti 31,000 galeera. Galatooma jechuun barbaada. Ammas ututumsa keessan hin taane ta'e amma kana sababan hin deemneef jechuudha. Wantoota tiiktookiin akka vaayiraalii bahu godhuu wantoota 8 isinitti hima. Isa dura garuu koppii liinkii, riipoostii, feevoraayitii minaamin isinii fannisa. Isinii galee koomentii minaamin isinii fannisa. Kallattimaan gara waan isinii fideetti hin dhiyaadha. Tokkoffaa. Tiiktookiin algooriizimiin tiiktookii maal ilaalaa? Taayimingii. Taayimingii gaafa isin jedhu tokkoffaa fakkeenyaaf dhalootuma Itoophiyaa mee ofii makeetii gaafa teessee yaaddu uummanni Itoophiyaa kuni tokko ganama sa'aatii hirribaa ka'uudha kan inni bilbila isaa fuudhee tiiktookii ilaalu. Lama giddugaleessa sa'aatii laaqanaa giddugaleessadha kan inni ilaalu. Sadaffaa immoo gara naanna'a sa'aatii 12 walakkaatii kaasee hundumtuu hojii keessaa ba'ee bilbila isaa gadi fudhataa jechuudha. Tiiktookiin warra kana bareechisuu jirra oosha. Sa'aatii kana eegdee ati gadhiifnaan carraan nama baay'ee bira ga'uu isaatii carraan viidiyoon kee nama baay'ee bira ga'u baay'ee bal'aadha. Jammaarii tiiktookii dubbachaa jirmas. Lammaffaa yeroo isin jedhu fakkeenyaaf galgala kanaa guyyaa keessaa sa'aatii 12 walakkaatti yoo postatte boris sa'aatii kana yoo postatte baay'ee gaariidha jedhama. Vaayiraalis ta'ee argeera simmoo ofii kooti akkas godhee argeera viidiyoon tokko lammee. Bareechisee akkasitti vaayiraalii naa ta'ee argeera viidiyoo koo baay'ee isaa jala siin ilaaluu dandeessa. Lammaffaan maalodhaa konsiistensii. Konsiistensii gaafa siin jedhamu itti fufiinsaan dalagu. Tiiktookeraa ta'uu barbaadda ta'e akka akkaawuntiin keessi guddatu barbaadda taanaan itti fufii dalagi. Callistee hin taa'in. Sii galee. Inni yeroo siin jedhu maaliif si fayyadaa? Guyyaa torban keessaa amma fakkeenyaaf yoo xiqqaa ta'e guyyaa 6 viidiyoo gadhiisu. Kun baay'ee gaariidha. Tiiktookiin algooriizimii Boris akka daawwattoonni kee waasirraa barbaadan beeka waan ta'eef Boris akka inni intini gochaa deemu godha jechuudha. Akka inni nama kan bira gahaa deemu jechuudha. Inni sadaffaan immoo maaltu murteessaadha tiiktookiin vaayiraalii bahuudhaa fi first 300 viewersii. Vieweriin kee warri nama 300 warri gara jalqabaa ilaalan baay'ee murteessoodha. Isaan irratti hundaa'eeti kan inni viidiyoon kee vaayiraalii ta'u. Fakkeenyaaf nama 300 keessaa namni 50 yoo laayikisii godhee namni 50 isaa yoo laayikisii godhee gaariidha. Tiiktookiin you are outperforming jedha. Sii cabacabaa jechuudha. Yeroo sana akka nama kan biraan illee ilaalu suggest gochaa deema viidiyoo kee. Inni arfaffaan immoo koomentii. Koomentiin kun qabxii tokko qaba. Qabxii irratti hundaa'u. Qabxii tokko qaba kuni akka inni nama kan biraa bira ga'uu fi qabxii ta'e tokko sii kennaa jechuudha gaafa namni koomentii sii godhu. Namoonni baay'een immoo waasaan shawwadamanii koomentii ripileeyin godhan. Koomentii ripileeyi gochuun immoo qobaasaatti qabxii tokko qaba akka viidiyoon kee nama kan biraa bira ga'uuf. Yoo fakkeenyaaf koomentii irratti dubbii akka raakaarii ta'e yookiin immoo nama wal falmisiisu kaasteerta ta'ee koomentii irratti jechuudha. Teessee ripileeyi gochuun kee simaan si fayyada. Koomentii ripileeyi godhi. Kan biraa faavoraayitiin akka nama kan biraa bira ga'u godha. Riipoostiin qabxii 2 qaba. Inni kun hunda isaanii caala. Riipoostii koppii liinkiin baay'ee gaariidha siin jechuun barbaada. Gorsoota kanaaf kan fakkaatan argachuu barbaaddu yoo ta'e mana kana fooloo gochuu akka hin daganne ammas immoo irra deebi'ee waan isinitti himu waan ijoo jedhamu waan isinii kaasu waan hafe yoo jiraate hin beekaniiti. Yoo paartituu barbaadu ta'e paartituu jedha isinitti himate waan ta'eef. Isinan jaalladhaa nagaan naa tura qaxalee keessan galatoota.